Waan faayidaa uummata Oromoodhaaf dubbadheedhaaf kan mufatu mitiiti. Abbaan barbaade gara fedhetti haa galagalu. Isa fudhadhu jedha yoo ta'e. Ani maa bara dhuguudhaan miti yookiin tsabala Gabireelii cuwwaa fudhachuudhaan miti kan amma kanatti makame. Uummata kanaaf qabsoofna jenne erga dhaabbanneeti. We have to protect the interest of these people. Sanaaf hojjechuudha. Nu kana goone immoo lakki hin ta'u kan nuun jedhe meeqa? Kan nurratti qabsaa'u, kan nu waliin qabsaa'u, bakkee kan jiru miti bar kan nu keessa jiru iyyuu asuu meeqatu nurratti daba hojjetaa jira? Meeqatu hojii keenya nu jalaa balleessaa jira? Kana qabsoo keenyaan clear godhuun nurra jira. Clear godhuun nurra jira. Dhaabni kun dhaaba cimaa uummanni kun itti abdatu. Ammallee abdiin godhanne uummanni. Ammallee abdii kan itti godhatu mootummaa kana irratti kan abdii godhatu ta'uu danda'utu irra jira. Eenyuun ilaalu eenyuun deddeebisnee dubbannee jira. Uummata haa dhaggeeffannu, uummata wajjiniin haa hojjennu, waan uummanni barbaadu sana haa hojjennu. Waa biraa miti kun. Rocket science biraa haa uumnu, dandeettii keenyaa ol dhimma ta'an jennee miti kana. Fedhii kan akkasiis hin qabnu nuti. Hawwii akkasii hin qabu. Waan uummanni barbaadu haa hojjennu uummataaf jennee. Sadarkaa kamittuu haa ta'u, eessattuu haa ta'u, waan fedhii faayidaa uummata kanaa irratti immoo qabsoofnee fi eegsisuu. Eenyuun nu gaafate? Koortii kamitti dhiyaanne? Waa'ee faayidaa addaa Finfinnee waggaa 25 jalaa cufnee irratti uggurree kan keenya eenyuun nu gaafate? Eenyuun nu gaafate? Eenyuu keenya fuulduratti dhaqee bahee deebi'uu qaba jedhee kan falme eenyu? Eegsisuu danda'utu nurra jiraata. Hojjechuu qaba. OPDO du'aan addawaawiidhaafis faayidaa hin qabu. Laamishooftuun OPDO biyya kanaaf faayidaa hin qabu. Biyya kanaafis yoo ta'e OPDO cimaadha. Namni akkasitti hin cime dhaabni kun cimuuf deema ta'a jedhee akka tireetiitti ilaalu soo jiraate dogongoraadha. Dhaabni kun yoo cime mootummaan naannoo Oromiyaa yoo cimedha. Yuunitiin biyya kanaa biyyi kunis kan isheen cimuu dandeessu. Baruu qaba inni kaanis. Waan intarastii uummata kanaaf wannoo biraan qabnu hojjechuudhaaf wannoo hidhnuudhaaf inni kaan hamaan ija hamaan nu ilaaluu hin qabu. Inni nu keessa jirus inni ala jirus. Abbaan barbaade immoo ija diimeffachuu miti dhiiga haa boora'u faayidaa uummata kanaaf nutu dura bu'ee qabsaa'uu qaba. Eegsisuu qaba. Kanaaf an hoggansa keenya cimsaa hoggansa keenya yuunitii hoggansa keenya cimsaa tokkummaa hoggansa keenya cimsaa waan qabanneef immoo ciniinnanne hojjenne uummata kana agarsiisuu danda'utu nurra jiraata. Uummata kana nu wajjin ciniinfatee gubatee rakkate boquutti gadi qabate kana hamma tokko laphee isaa cibsuu danda'utu nurra jiraata hojjenne yoo hojjenne immoo hin danda'a. Uummanni kun uummata nu hubatu dadhabee miti. Yoo itti dubbanne nu hubata. Qulqullummaadhaan dhugaadhaan amma isaan uummata keenya sa'aatii sadii odeessinu warraaqsa dimookiraasii maal waan qeesaa keessa jiru dhugaa jiru haqa jiru waan laphee isaa keessa jiru yoo itti dubbanne hin nu amana hin nu dhagaa hin arga hin beeka waan ta'eef. Yoo xinnoo waa hojjenneefis hin arga ragaa nuu ba'a. Kanaaf iyyuu isin dhaabni kun immoo kufee hin kufu isinitti hima. Qaba amma of harkaatii uummata gaachana cimaa qaba of harkaa. Abbaan barbaadeen odeessa malee abbaan barbaade oduusaa daldalatee waan jiraatu itti fakkaatee daldalata malee uummanni kun dhaaba kana waliin jira. 4 miliyoona mitiiti namni 400 hin gahu yoo hoogganuudhaaf dhugaadhaan yoo ta'e. Namni 400 abbaan barbaade gara barbaadetti onnaa jira. Ajandaa biraan qabnu gatiitti kaffallee jira uummata kanaaf jennee itti dhukkubsannee itti dhamaanee jireenya keenya itti dhabnee jira. Abbaan barbaade nu harkatti balleessuu hin danda'u. Dhimma faayidaa uummata kanaa. Kanaafiyyuu ani gamaaf gamana jennu kana keessaa baanee dhaabbannee uummata kana haa hooggannu. Uummata kana, dhaaba kana, mootummaa kana. Sana immoo kan hooggannu laphee amma uummanni nutti deebise kana xurii keenya of keessaati hattuu fi sobduu baaltitu bobaa nama jala galtee ittiin waa argachuudhaaf yaaddu kana warra suusii hannaa qaban kana of keessaa baasuu.